Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awoo jimaan ama jimaan halaali. Jimaan haraam kajuu mee daliila jimaan bikka tanatti haraamii jimaan kunaatu haraami kajee daliila sana as baasu isheen fedheewu. Jimaan haraam hin qabu. Jimaan halaali. Qamaa jimaa guu qamaatan mirqaana Quraan Rabbi qaraa salaata wirdii istighfaar godha laa ilaaha illallah al malikul haqqul mubiin jaa Rabbiin abbaa haqaati haqaan dhaabbate ka islaama ammata ka hadiin islaama haqaan gad dhaabe. Alayhi salaatu wasalaam nabiyyullaahi irratti buusee Rabbiin karaa nabiyyullaahi hin deemaa jee sunnaa nabiyyullaahi qabadha. Karaa biraa waan namni biraa daliila kartee dhugaadhaa ka haqaa ka isinitti himu tokko hin dhagayina. Jimaan halaali ammallee itti deddeebi'eetiin hima. Qamaa mirqaana jimaa hamtuun hin dalagan ooyiruun qotan quraanaan qaran ibaadaa ni salaataniin waan biraa takka zikriin godhan rabbii kadhataniin kanaafuu jimaan halaali rabbiin nuu magarse rabbiin nuu kanne kannaan rabbiiti subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wasalaamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin yaa aziz yaa kariim yaa allah akbar fashfatalak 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 nuurun alaa nuur diin islaam rabbi ol nu haa qabu adawwii diin islaam rabbi gata haa qabu yahudaa rabbi haa qabu yahudaa israa'el rabbi haa qabu israa'el rabbi gata haa qabu filisxeen masjidul aqsa masjidul aqsa rabbiin nu haa nassaru diin islaam rabbi nu haa magarsu diin islaam irratti rabbi walii nu haa galchu. Ee waan hin fakkaanne hunda walii himnee mataa namni kun hin beeku namni kun diin mataa hin qabu jettanii waan hin taane walitti hin odeessinu. Karaa kheyrii karaa haqaa irratti sheekotiin teenyaas karaa haqaatti warra wal oofu rabbi nu haa godhu. Ee karaa haqaa malee deemu rabbi nurraa haa dhoorku. Ee subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun assalaamu alhamdulillahi rabbil alamin aziz ya rabbi Allah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. كن فيكون يا الله يا رحمن يا رب العالمين بإذن الله الكريم. مقام ياس فاش فتلك جان جچو مقام يعني بيتني فاش فتلك مقام يعني بيتا فاش فتلك ولسنا هونو دبر تغناو.